yommuu dhugaatii ittiin qabatanii agartu dhiiga boo'u dubbiin guddaa nama dabsee obsis cabee marrummaan namaa waaqa fagoo dhiyoo akeekanii hanqatu fira ofiis abdatanii qofaa ofii dhaabbatu aanteenis waadaa ganii obsa nama fixachiisa abdii nama kutachiisa gaaffiin deebi'ee qoraattiin hidda yaafatee guggubee nama waxalu kan waaman dallanii kan jibban awwaatu kan eegan achi lafee kan qaban laafee lallaafee lubbuun dadhabdu ramacii ibiddi keessaan nyaatee fixee bakkees arraabuuf wixxifatu hojiin galataaf eegame dhamaasuu mudhuqee imimmaan qooruu didee gogsee lafeetti nama baasu abdii nama awwaalaa kafana sobaan nama dhoksu garaa maaliitu obsa eeyyee sirriidha ija maaliitu qaaree abdii maaliitu tarkaanfata kan qofummaa gaadee innoo illee haqaa bajjii irraa marganii jallaan namatti cobee nama amananii hundumtuu nama sobee cobee nama quncursee sobee sossobee doomsee dulloomsee afaan ukkaamsee qabee haasaa dhugaa booressee wadaloota kaalee arjaa hunkursee hulluuqsee xaxee wadaroon tattakaalee arjaa hulluuqsee xaxee abdii namaa daalacheessee garuu mee abdii uumaan silaatiin erga har'a qaqqabdee wanta dhabde lakkoftee harataas gootee isa qabdu ittiin haxooftee hin gatin wanta qabduun wanta dhabde deebista kan qabduun abdii kee haaressitee abdii dhaamuuf ka'ee buufaa afuufaa lobooba biiftuu caalchisii tulluu irratti mul'isi malee qaanqee dhaamuuf jedhetti bishaan maaliif dhangalaasta? ija kee fageessee ilaaluuf karaa ilaalutti karramaa cufta dinqamaa qadaadda abdii laatameefi isa akka kee jiraatu ilaalaa isa abdii sii kenne uumaa kee irratti maa abdii kuttaa dhiisii eeyyee dhiisii of dhaggeeffadhu ofii keef humna laadhu ati ofii keef gaadha waan ittiin humnoomtu waaqi kee uumaan keessi keessa suma of tuffatu kana keessa kaayira eeyyee abdii keetti hurrii duumessaa golboobdee borii kee har'a kee nuutee hin ajjeesin ati ofii keef dabartee maatii keef hawaasa keef biyya keef addunyaa keef hin geessa borii kee har'a kee nuti hin ajjeesin ati ofii kee irra dabartee maatii keef biyya keef magaalaa keef addunyaa keef ni geessa eeyyeesi keessa abdiin saba keef magaalaa keef biyya keef ga'u jira akka saba kee hawaasa kee itti arguu barbaaddu sanatti arguuf ofii kee akka saba keef hawwite sanatti jiraachuu eegali kana gochuu ammoo ni dandeessa hojjedhu dhamay uumaan hojii keessii milkeessa